nimoona urgeessaa fakkansaa yookaanis immoo maqaan dareetti ittiin galmaa'ee baradhu abbabaa urgeessaa fakkansaa jedhameen beekama. Ani kanan dhaladhe godina kibba lixa Shawaa aanaa iluu ganda dugdaa Luugoo jedhamu keessatti carraan barnoota yuunivarsiitii Haromayaa nagee. Yuunivarsiitii Haromayaa yeroo naga'u achitti barataan turee waan barataa irraa barbaachisu sochii barataan gochuu danda'u gaafii barataan gaafachuu danda'u hundumaa gaafataa gaafii afaanii yoo xiqqaate muraasan keessa waan Oromiyaa keessa jiru sitti hin fakkaatu moorichi baay'ee ulfaataa yuunivarsiitiin Haromayaa yeroo sanii tikaan guutameera. Kan eegu dallaasan poolisii federaalaati. Poolisiin federaalaa immoo eegumsarra darbee kaampii muraasan keessaa qaba. Waa tokko dubbattee jennaan ukkaamsaniif fuudhu bakka buuteen keen beekamu. Sanirraan kan ka'e yeroo tokko wayii gaafii gaafatteetta jedhame ID'n koo ji'a 4 narraa fuudhame anillee mana hidhaa muraasan keessa jiru dallaa poolisootaatti hidhamee ba'e. Barattoonni iyyanii nimoonaan hidhamuu hin qabu ta'uu hin qabu dhanii kaaffee cufanii laayibrarii cufsiisanii kilaasiin illee hafee. Saniin guyyaa san mana hidhaatii na baasanii achiin booda na ciniinanii na qaban muraasan keessatti asiif achi socho'uu hin dandeenye. Gaafii mirgaa barattoonni gaafatan jira. Maastar pilaaniin dura Oromoo muraasan keessatti akka Oromoo osoo hin taane akka saba gadhaanaatti warri biraa waan ilaalaniif waan san nurraa hafuu qaba gaafii jedhuun iyyata torba mataa kootiin kanaan barreesse ani afaan Amaariffaa barreessuu hin danda'u. Mucaa walabummaa Goshee jedhamu jira. Mucaan kun xalayyaa kana barreessee xalayyaa torba galchine. Tarkaanfii fudhan muraasan keessaa kan ari'amu barataa Oromooti. Yoo ati nama dhuunfaa san rukutte kan ati ittiin himatamtu nama 10. Yoo ati barataa sanirraa adabsiisa jette namni si adabu hin jiru. Piiseenda sekuuritii barattootaatirraa kaasee amma poolisii dallaa san jiranitti hundi isaaniitiyyuu waliidhanii jiru waan ta'eef sodaa qabu. Sodaa saniif jecha. Namni hunduu sitti murteessaa mana hidhaa galuu keetti dirqamni jiru nama sanoo kan ofirraa dhufu yookaan dallaa san gadhiiftee bahu. Sababa kana kanaatiin gaafii kaasaa turre ija isaanii keessa galuu dandeenye jechuudha. Gaafa maastar pilaanii hiriira gaafa guyyaa 16 gaggeeffamee fi sochii barattoonni yuunivarsiitii Haromayaatti gaafa guyyaa 22 uumanii tarkaanfii fudhatame jedhan tarkaanfii fudhatame illee hin beeknu yeroo isaanii faana achiin turre tarkaanfii fudhatame jedhan wal qabatee. Jalqaba xiyyeeffannoo isaanii keessa namni gale Nuuraddiin Hasan, Leencoo Fiixaa, Walabummaa Goshee, Jaarraa Margaa, Araarsaa Laggasaa, Bilisummaa Gonfaa warra warreen kana waan walitti dhiyaannuuf xiyyeeffannoo isaanii keessa galanii barataan isaan qabatanii ittiin nurratti hojjetaa turan nu keessa jiran nu waan beeknu qabu. Tikooleen naannoo san jiran, tikooleen godinaa an itti dhaladhe jiran. Hundi isaanii barbaadutti gaafa kanaan gadhiise uummataa dargee baay'een galateeffadha baay'een jaaladha ani akka haadhaaf abbaa na dhalan caalaa akka haadhaaf abbaatti warratti dhiyaanne waan isaan nuun jedhan dhageenye waan isaan nu ergatan goonuuf nama Xayyib jedhamuu fi haadha manaa isaanii Aashaa jedhaman mana keenya mana jireenyaa keenya manni isaanii yeroo hundumaa achi jiraanna warra kuni. Lubbuu keenya baraaruudhaaf guyyaa 5 haga 6 baadiyyaa miilli isaanii ga'uu hin dandeenye keessa nu deemanii warra kana jalaa yeroodhaaf nu miliqsa. Kun darbee gaafa jedhu barattootaan mooraatti deebi'aa jedhanii waamicha godhanii yennaan ijoolleen gara mooraatti deebi'uu yaala. San booda tarkaanfiin godhame maal jedha? Nimoonaa urgeessaaf Nuuraddiin keessaa namni dursee qabame ajjifamuu qaba kan jedhudha. Tarkaanfiin warra. Kan fudhatamuu qabu jechuudha dirqamni isaanii kana ture. Kanaaf Nuuraddiin gaafa guyyaa 17 na dursee qaban. An akkan gaafa guyyaa 17 dursee hin qabamneef hiriira nagaa aanaa iluuti irratti bahame keessatti hirmaatteettaa konkolaataa gubdeettaa namoonni gaafa san miidhame balaa keetiin miidhame kan jedhu hidhamee himatamee magaalaa Walisoo mana sirreessaa ejersa jedhamu jira achi keessaan ture. Haga gaafa guyyaa 12 jechuudha. Gaafa guyyaa 12 achi ba'ee. Gaaf guyyaa
kudha jaha kudha torbaa kana mana kun ture akka isaan qabamu waan hin beekun qabu jetta haga sanitti waan ibsame hin jiru interneetidhaan hin deega dhiifamne gaafa guyyaa 19 akka isaan qabaman gaafa hin baru achuma bakkeen sabbatan jiraachaa ture sabbatuma turuun dirqama koo akka ta'e bare gaaf guyyaa 21 manatti natti marsanii na qabanii mana hidhaa biyyoolessaa gurguddoo jedhaman shawaroobiitti qaalleetti qilintoo hunda isaaniiti iyyuu argeera maakalaawwi irraa kaasee jechuudha maakalaawwi 4 fi 26 naannoo kana kanan ture maakalaawwidhaa akka ba'een gara qaalitti ittiin geeffame himanni natti baname gaafa 27 jechuudha fulbaana 27,2007 himanni irratti baname dararri guddaan an dabarse yoo jiraate mana dukkanaa keessa 3 qofaa koo 7 gidduudhaan nama biratti galeera 3 keessa gaafa fuula kiyyaarraa gogaan fuula kiyyaa kaka'uu jalqabu baay'ee na dhukkubee saayinasii waan garaagaraatiin gaafa dhukkubsadhee jedhu. Dirqamni ani qabu tarkaanfii ofirratti fudhadhee yookaan afajjii fudhachi keessaa bahuu hin dandeenye. Qumbulaan irra isaan uffadhuudhaan naa kennan ciccirree ofirraasuudhaaf gaafa ani tarkaanfii kanatti galuudhaa jedhu poolisoonni mana sakatta'an arganii iyyanii warra na qoratanii fi kumaandaroota sadarkaa olaanoo irra jiru waamanii mana san keessaa akka hin bahu taasifame. Warra na qoratuun ala firoo namaas maaliis hin beeku achiin booda. Gara qaalli qilintoon dhufe gara qilintoo gaafan dhufu himata ilaalanii akka nama bineensaatti na ilaalu eegalanii yeroo hunduma yoo namni wal lole isa keessa jiraa jiru mooraa san keessatti yoo namni wal arrabse isa keessa jiraa jiru sababumaan namni oromoo reebame maaf reebama namni oromoo walaa haaraa dhufe uffatan qabu taanaan yoon ofii kiyyaa qabaachuu baadhee namarraa fuudhee waan fedhee naa galu oromoo haa ta'u kophee. Hin qabu taanaan kophee nama qaburraa fuudhee kennaa fi namaan walii galee jiraachaan ture eenyumaa yoo ta'e nama kamiyyuu oromoodhumaan ala nama rakkatee arginaan bira darbuu hin dandeenye. Hagayya 28,2008 gaafa manni gubatu nuti balbali nutti cufamee haga manni gubatee xumuramee dhukaasa amma danda'an dhukaasanii boombii aaraati illee nutti darbatanii balbala keenya duratti illee namni dadhabee kufe jira obbo Baqqeen amma asmii qabanii. Biroonkaayitii isaanii isaan dhukkuba jechuudha akkasuma immoo namni hin dandeenye saayinasii qaba mucaan tokko mataala qaama sirashaa sassaayiduun inni illee dadhabee ani immoo yeroo tokko tokko sababaan garaagaraatiin heertikeezii yookaanis immoo dhukkubni onne yeroo tokko tokko waan garaagaraatiin hagan of wallaaluu illee nan hin gaha sababa saniif anillee baay'een of dadhabee namoonni mana san keessa turan of dadhabnee turre. San booda guyyaan sunii darbee guyyaa lammataa oollee gaafa guyyaa 3ffaa balbala nurraa bananii daabboo wayii nuuf fidanii nuuf kennanii. Sababa manni gubateen obbo Baqqalaa fi Dajanee Dhaafaa faan du'aniiru jedhanii miidiyaa irratti garmalee waan odeeffameef caasaan tikaallee caasa warri biraallee jara kana tuquu miti jirtu moo lubbuun jedhanii namaan karaa alaatii fi karaa biraatiin akka gaafachiisan ture. Guyyaan kun hundiyyuu rakkinni kun hundiyyuu hin darbee. Achiin booda gaafa fulbaana 30 ani achi fe'amee himanni biraanitti baname mana gubeera nama ajjeeseera jedhanii himata biraanitti baname himata 2ffaa namni baay'een hin fuleensi gochaa jiru wanti sun akka fiixan baaneef gidduutti adda cite himatichi dhiyeenya kana nama 4 moo waa tafe amma nama 4 qofa tafe gaafa himanni sun narraa cite ji'a tokkoon booda gara qilintoorraa qaallittiitti akka hin dhufin taasifame gaafa muummichi ministeeraa. Namoota mana hidhaa jiran dhimma siyaasaatiin hidhamaniif dhiifamni godhameef jedhanii namoonni kun hiikkaman edaa rakkina gaafa qilintootti saniin dura jibbiin sanarraa qabaniin galmeen kiyya keessaa baafamee galmeen gara nama 3 ijoolleen dhimma oromootiin galmee nama 4 galmeen keenya keessaa fuudhamee dhokfame. Wanti maqaan suni gara biiroo abbaa alangaa federaalaatti hin darbine jechuudha walumaa galatti. Aangoo mana sirreessaa federaalaa qaallittiitiin 3 fidhamne jechuudha. Amma dheengadda gaafa guyyaa gaafa roobii ba'an waggaa 4 fi 5 booda. Amma galata waaqaa kunuun mana hidhaatii bee hundaaniyyuu hallubbuun jiru wal argineerra. Garuu wanti garaa koo nama dhiisee hafe yoo jiraate
mucaan kun haadha isaatiif tokkicha Nuuraddiin Hasan jedhama. Haadha isaatiif tokkicha haati isaa bara gaariin turre barrisuni boocheellee awwaallachuuf hiriyoonni isaatiillee bo'anii awwaaluuf sirni awwaalchi gaariin illee akka gaggeeffamuuf rakkoowwan baay'ee dhiibbaawwan baay'ee ture. Mucaan kun kan na bira darbee bara jireenyaa koo keessatti yeroo hundumaayyuu madaa kana jedhee an ibsuu hin dandeenye ana keessattuu. Yuunivarsiitii Haromayaa turre mul'achiyyuu namni tikaan tika ture hojjataa ture dhimma gara biraatiin hidhamee mana sirreessaatti argee warri tikaa reebanii akka ajjeesan kan inni natti. Oromoon tokko waa sarvaayiv gochuu danda'u qaba. Waan argate hundumaayyuu waan itti ife hundumaayyuu qabatee wajjin fiigu siyaasa Oromoo keessatti ebeluun nu baasa ebeluun galmaan nu ga'a osoo hin taane Oromoo dhimma Oromooti irratti hojjetu wajjiniin tokko taane waan Oromummaan nurraa barbaachuu fi waan Oromoon nurraa barbaadu waan Oromiyaadhaaf barbaachisu hundumaa gamtaadhaan hojjenne waan sayyoo galmaan geenye galma guddaa tokko geenye.